Mais Aimu Aga. Aimu Tunu Aga. Aimu Tisiman. Oromo ki. Oromo. Oromo ki. Wansi ni gwaru nkabu. Wantoko wansi ni gwaru nkabu. Nama tima nkabu. Nama tima nkabu. Nama naga kenya nu eksisu nkabu. Biye kenya rati nama naga kenya nu eksisu nkabu. Lafa talane lafa gudane biye kenya ti biye abba kenya ti. Kunundunu rage. Enyu tihiman. Enyu tu naga kenya nu eksisa. Enyu tu nu kabachisa. Enyu tu biye kenya kabachisa. Enyu tu danga kenya kabachisa. Oromo biye nama nangine. Danga nama rati. Danga nama indimne. Kehesa kezati. Lammisa firasa kezati. Oso danga che, oso danga darbe dake. Nama narsu. Garu biye ofi ke seti mu oromo. Konundi malif nun ratita. Konundi malif nun ratita. Naga malif nun eksizamu. Biye kenye malif in kabachifamu. Motumma nkamnunun. Motumma nanu nkamnunun. Motumma biye Ethiopia nkamnunun. Motumma federala nkamnunun. Motumma nanu Oromia hinkamnu. Nanu Oromia kan bulchu hinkamnu. Ekele jechumale wanti formani hinjuru. Samni naga damba hengalu. Samni biye sa kese hinjuratu. Samni mana sa kese hinjuratu. Samni nanu sa kese hinjuratu. Nagato kitti nuuf eksisu dadhaba motumma. Nagato kitti motumma nanno Oromia saba kenya. Naga eksisu dadhaba. Biyya saani kesatti. Bakka dhalatani guddatan kesatti. Mana saani kesatti du'u. Mana saani gola saani kesatti du'u. Kun akkamitti hin ta'a. Kun akkamitti nurratti ta'a. To ija keenyaan arginu akkamitti nurratti ta'a. Isa gurraan dhageenya illee seenaa jenna. Kanaan dura isa gurraan dhageenya seenaadha. Seenaadha jenna. Waan ijaan hin argineef akka seenaatti qabanne. Akka seenaatti sammuu keenya keessa jira. Isa ija keenyaan arginu. Sabni guyyaa akka maalii yakkee waan maqaa Oromoo qabu qofaafi. Sabni kun maal balleesse? Sabni kun maal godhe? Saba gara laafessa? Saba qabeenya isaa namaa kennu miti? Saba biyya isaa keessa nama jiraachisu miti sabni kun? Kun biyya kooti jedhee beekaa? Saba sablammii hammatee jiraachisu miti sabni kun? Lafa kamittuu yoo dhaqxan? Sabni kun saba garaa garaa of keessaa hin qabu sabni kun? Sabni kun hammataa miti? Sabni kun maaliif kabaja dhaba? Sabni kun maaliif nagaa dhaba? Nagaa dhabe sabni kun nagaa tokkitti dhabe. Nagaadhaan jiraachuu dhabe. Nagaadhaan bahee galuu dhabe. Nagaadhaan barachuu dhabe. Nagaa tokkitti eegsisuu dadhaba mootummaan federaalaas ta'e mootummaan naannoo nagaa tokkitti eegsisuu dadhaba. Qabeenyas hin jenneen humaa hin gaafanne. Nagaa tokkitti nagaa. Haati, abbaan, daa'imman, ijoolleen akkamitti nagaa dhabu? Akkamitti biyya isaaniirra jiraachuu dadhabu? Nagaa nuu eegsisuu dadhaba? Nagaa tokkitti. Siyaasa kan biraa miti nagaa tokkitti? Nagaan nama kamiif hin barbaachisa? Nagaan biyyaaf hin barbaachisa? Nagaan nama kamiif illee hin barbaachisa? Nagaa tokkitti nuu eegsisuu dadhaba? Daangaa nu kabachiisuu dadhaba? Biyya keenya keessa moo? Naannoo keenya keessatti moo? Maal kun waaqa fuulduratti maal fi
sodaachuu dadhabdan waaqa isin uume, isin waaqa oli, waaquma gadimti garuu isin olitti waaqni jira. Saba rakkataa gargaaru, saba dadhabaa gargaaru, saba horiisaa qalee namaa laatu, saba lafasaa namaa kennu, saba quubsee nama nyaachisu, saba akkanaati kan kun maluuf, kun hin malaafi saba kanaaf. Oromoon haammataadha kan jedhe sinuma. Maaliif nagaa Oromoo kun kabajamuu dadhabe? Nagaa tokkitti akkamiin kabajiisamuu dadhaba? Kun wanti kun dhaloonni ol guddatu kana ilaala akkamittiin guddata, akkamittiin sabaaf sablammii faana jiraata? Dhaloonni kun jechuudha sabaaf sablammii faana akkamittiin jiraata waan kana osoo ilaalu. Kun dhaloota guddatuuf isin akkamitti biyyicha bulchitu amma? Ammallee nagaan nu eegsisa, biyya keenyaaf nagaan ni barbaachisa. Ammallee taanaan seenaa nurratti hin deebisiina. Seenaa isa warri keenya nutti mana kitaabolee irraa dubbisne karaa garaa garaatiin dhageenya nurratti hin deebisiina. Nurratti deebistaniitu kunu argineerra. Garuu ammallee nagaan nu barbaachisa. Ummanni keenya bakka jirutti jiraachuu qaba. Nagaadhaan jiraachuu qaba. Qeesaa irraa iddoo dhaqu hin qabu. Biyya isaa irraa iddoo dhaqu hin qabu. Biyya isaa keessa jiraachuu qaba. Qeesaa keessa jiraachuu qaba. Iddoo kam dhaqa? Buqqee iddoo kam dhaqa? Baqatee iddoo kam qaba? Iddoo kamitti gala? Biyyi nama tokko kabajamuu qaba. Seerri erga jiraate, seerri nagaa kabachiisuu qaba. Nagaa eegsisuu qaba. Daangaa kabachiisuu qaba. Erga seerri jiraate, erga mootummaan jiraate, eebeleedhaa, qabaxxarseedhaa, minixxarsee akkamitti seeraa ol ta'e? Seeraa gad miti waan hundumtu akkamitti seeraa ol ta'ame? Warra isin maqaa lakkaawwattan sana jechuudha yakka sanaaf maqaa isaanii isin beeku ani. An namummaatu na boosisaara. Namni tokko nama erga ta'e yakki amma kana ga'u irratti raawwatamuu qabu. Nama erga ta'e yakki amma kana ga'u nama arguuf iyyuu mooraalii namoota argeef gaarii miti. Dhaloota ol guddatuuf gaarii miti. Sammuu isaaniitiif gaarii miti. Namummaan namatti ni dhagaama baayisee wayi. Namummaa kan jedhamu tokko jira. Namni akka malee yeroo ta'u, namni akkas ta'ee miti karaa irrattu yoo kufe namni namaa gadda. Namni nama hin beekne jechuudha. Kun garuu waan badaa, waan nama hin dubbachiisne, waan mataa ol nama hin qabachiisne. Kanaa ol maaltu ta'a? Maaltu safe? Kamittis jiraatama? Gara kamittis jiraatama? Waaquma isin uume sodaadha. Waaqa tokkicha sodaadha. Saba kana nagaa kenna. Uummata kana nagaa kenna. Nagaa harkaa fuutani. Nagaa waaqni gaaraa kenne harkaa fuutani. Nagaa kana deebisaaf yaa jiraatan. Nagaa deebisaaf yaa jiraatan. Nagaa deebisaaf yaa jiraatan. Suntu aangoo qabaaf isinitti iyyina. Namni kallattii garaagaraan kan isinitti iyyuu, isinitti bo'u, isintu danda'aafidha. Seerri waan jettaniif, seerri harka keessan keessa waan jiruuf. Uummata kanaa garuu ammas taanaan nagaa kennaafi. Dhaloota hamma kana hin boossisiina, dhaloota hin gaddisiisiina. My God. Waan dubbiidhamne, waan dubbi fixanne, maal dubbanna, maal jenna, eenyuun waa jennasi, akkam jennasi, akka hin qabu, dubbiin isaan maa harkaa badaa, wanti godhan hin jiru. Bakka. Oromoo jabaadhu, jabaadhu saba kiyya waamiti.
Zainab da kuma.